Akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kanaan fakkeenyota shallagamoo ta'an kan waa'ee humnaa, ulfaatina, dalagaa, anniisaa kana bakka lamatti qoonnee ilaallaa, anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaa akkasumas aangoo waliin wal qabatan haala salphaa ta'ee fi hubachuu dandeettanitti isiniif qabadhee dhiyaadheera. Akka shaakalaaf isinii toluuf waraqaa fi qalama isin barbaachisa. Qalamaa fi waraqaa irratti shaakaltan isin barbaachisaa jechuudha. Gaafii erga ilaaltaniin booda ofii keessanii dursa shaakalaa gaafii san hojjechuuf yaalaa. Sana booda haala viidiyoo irratti dalagame ilaaluudhaan wal bira qabaatii laalaa. Kan isin hojjettan sirrii yoo hin ta'in irra deebi'aatii shaakalaa. Irra deebi'aatii yaalaa. Gaafii yoo qabaattan komantiidhaan naa kaa'aa. Question number 6. How much does a 100 kilogram body weight on the surface of the moon, whose acceleration due to gravity is equal to 1.63 meter per second square? Wanta hangisaa kiloogiraama 100 ta'e addeessa guulli harkisa ishee 1.3 meter per second square ta'e irratti ulfaatinni isaa meeqa? Wanti hangisaa kiloogiraama 100 ta'e ulfaatinni isaa addeessa irratti meeqa? Guulli harkisaa addeessaa 1.3 meter per second square. Given kennamni mass of the object 100 kilogram, hangi wanta sanaa kiloogiraama 100, acceleration due to gravity of the moon 1.63 meter per second square. Guulli harkisaa addeessaa 1.3 meter per second square. Required barbaadamaan weight ulfaatinaa jechuudha. Ulfaatina wanta hangisaa kiloogiraama 100 ta'e addeessa irratti meeqa isa jedhu barbaannaa jechuudha. Solution furmaata. Weight is equal to mass times acceleration due to gravity. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa baay'isuu guula harkisaatii jechuudha. So weight of the object is equal to mass of the object times acceleration due to gravity of the moon. Kanaaf ulfaatinni wanta sanaa walqixa tahaa hanga wanta sanaa baay'isuu guula harkisaa addeessaa tahaa jechuudha. So weight is equal to mass of the object times acceleration due to gravity of the moon. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa baay'isuu guula harkisaa addeessaa tahaa jechuudha. Weight is equal to 100 kilogram times 1.63 meter per second square. Ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa kiloogiraama 100 baay'isuu guula harkisaa kan addeessaa 1.3 meter per second square tahaa jechuudha. Weight is equal to 100 times 1.63. It gives 163 kilogram meter per second square. Kanaaf ulfaatinni walqixa tahaa hanga qaama sanaa kiloogiraama 100 baay'isuu guula harkisa addeessaa 1.3 tahaa jechuudha. Inni sun gaafa waliin baay'atu 163 tahaa jechuudha. 163 kiloogiraama baay'isuu meter per second square tahaa jechuudha. Si kiloogiraama qabna, asii meter per second square qabna jechuudha. So weight is equal to 163 Newton. Kanaaf ulfaatinni Newtoni 163 tahaa jechuudha. Kiloogiraama meter per second square, kiloogiraama baay'isuu meter per second squarein Newtoni wajjin wal qixaa jechuudha. Question number 7. Gaafii torbaffaan. The coefficient of static friction between a block of wood and the floor is 0.2. The mass of the block is 20 kilogram. What is the static friction between the block and the level floor? Take gravity is equal to 9.8 meter per second square. Coefficientiin rigata dhaabbataa bilookii mukaa fi dirra lafaa jidduu jiru 0.2 yoo ta'u hangi bilookichaa kiloogiraama 20. Humni rigata dhaabbataa inni guddaan bilookichaa fi dirra lafaa jidduu jiru hammam ta'a? Guula 9.8 meter per second square fayyadami. Given coefficient of static friction 0.2, coefficientiin rigata dhaabbataa 0.2, mass of the object 20 kilogram, hangi wantichaa kiloogiraama 20,
gravity 9.8 meter per second square. Guulli 9.8 meter per second square dha. Required barbaadaman static friction between the block and the level floor. Barbaadaman humna rigata dhaabbata gidduu blookii fi dirra lafaati. Solution formata. Static friction is equal with coefficient of static friction times normal force. Humni rigata dhaabbata walqixa taha coefficient rigata dhaabbata baay'isu humna ijaajjoo ta'a jechuudha. Force of static friction is equal to coefficient of static friction times normal force, which is equal with mass times gravity. Humni rigata dhaabbatan walqixa taha coefficient rigata dhaabbata baay'isu humna ijaajjooti. Humni ijaajjoo mass times gravity ta'a jechuudha. Hanga baay'isu guulaa ta'a jechuudha. Sababa blookiin kun level floor irra jiruuf jechuudha. Dirra diriiraa ta'erra sababa jiruuf ulfaatinnii fi humni ijaajjoo walqixa ta'a jechuudha. Force of static friction is equal to coefficient of static friction 0.2 times mass of the object 20 kg times gravity 9.8 meter per second square. Kanaaf humni rigata dhaabbata walqixa taha coefficient rigata dhaabbata 0.2 baay'isu hanga qaamichaa kiloogiraama 20 baay'isu guula harkisaa 9.8 meter per second square ta'a jechuudha. 20 times 9.8 meter per second square gives us 196 Newton. Humni rigata dhaabbata walqixa taha 0.2 baay'isu Newtoni 196 ta'a jechuudha. Innis Newtoni 39.2 nuuf kennaa jechuudha. 20 baay'isu 9.8 196 ta'a. 196 sana 0.2 si'a baay'isnu 39.2 ta'a jechuudha. Newtoni hagas ta'a jechuudha. Newtoni 39.2 ta'a. Kanaaf humni rigata dhaabbata Newtoni 39.2 ta'a jechuudha. Question number 8. The force of static friction between a body of mass 50 kg and a horizontal floor is measured to be 103 Newton. What is the coefficient of static friction between the body and the table? Humni rigataa dhaabbatan qaama hanga kiiloogiraama 50 qabuu fi dirra minjaala dalga diriire gidduutti dalageeffame Newtoni 300 ta'ee safarameera. Coefficientiin dirra minjaalichaa fi qaamichaa jidduu jiru meeqa? Guula 9.8 meter per second square fayyadami. Given force of static friction 103 Newton. Humni rigata dhaabbata Newtoni 300, mass of the object 50 kg, hangi qaamichaa kiloogiraama 50. Required barbaadaman coefficient of static friction, coefficient rigata dhaabbataati jechuudha. Solution formata. Normal force is equal to mass times gravity. Jalqaba irratti normal force barbaaduu qabnaa jechuudha. Normal force yookiin humni ijaajjoo hanga baay'isu guulaati. Sababa qaamichi dirra diriiraa ta'e horizontal floor irra jiruuf humni ijaajjoo fi ulfaatinni qaamichaa walqixa ta'a jechuudha. So normal force is equal to 50 kg times 9.8 meter per second square. Kanaaf humni ijaajjoo hanga qaamichaa kiloogiraama 50 baay'isu guula harkisaa 9.8 meter per second square ta'a jechuudha. 50 baay'isu 9.8 490 ta'a jechuudha. Kanaaf 490 Newtoni ta'a jechuudha. So normal force is equal to mass of the object times gravity 50 kg times 9.8 meter per second square. 50 times 9.8 gives us 490. Kilogram times meter per second square is equal with Newton. So normal force is equal with 490 Newton. Coefficient of static friction is equal with force of static friction over normal force. Coefficientiin rigata dhaabbataa walqixa taha humna rigata dhaabbataa hiruu humna ijaajjoo ta'a jechuudha. Bifuma kanaan force of static friction is equal to coefficient of static friction times normal force dha waan ta'eef
force of static friction is equal with coefficient of static friction times normal force. To get coefficient of static friction, we divided both sides by normal force over normal force over normal force. Normal force and the normal force can cancel out. Then coefficient of static friction is equal with force of static friction over normal force. Kanaaf coefficient rigata dhaabbata walqixa taha humna rigata dhaabbata irra humna ijaajjoo ta'a jechuudha. So coefficient of static friction is equal to force of static friction 103 Newton divided by normal force 490 Newton. 103 divided by 490 gave us 0.21. Coefficient rigata dhaabbata walqixa taha humna rigata dhaabbata 300 Newtoni irra humna ijaajjoo 490 Newtoni ta'a jechuudha. 300 490 si'a irru 0.21 argannaa jechuudha. Newtoniidhaan bada. Coefficientiin rigata unity hin qabu jechuudha. Coefficientiin rigata dhaabbata walqixa ta'a 0.21 ta'a jechuudha. Question number 9. How much force is needed to accelerate a toy car of mass 80 kg at 2 meters per second square? Konkolaataa xiqqoo hangi isii kiiloogiraama 8 ta'e guula 2 meetira per second squarein guulsisuuf humna hammamii barbaachisa? Given kennamni mass of the toy 80 kg, hangi konkolaataa xiqqoo kana kiiloogiraama 8, acceleration 2 meters per second square, guulli 2 meters per second square dha. Required barbaadaman force humna barbaannaa jechuudha. Solution formata from Newton's second law, seera sochii lammaffaa Newton irraa force is equal to mass times acceleration. Humni walqixa ta'a hanga baay'isuu guulaati. Force is equal to mass of the toy 8 kg times acceleration 2 meters per second square. Kanaaf humni walqixa ta'a hanga konkolaataa kana kiloogiraama 8 baay'isuu guula isheen ittiin guulaa jirtu 2 meters per second square ta'a jechuudha. 8 times 2 it gives us 16. 8 baay'isuu 2 16 ta'a jechuudha. 16 kiloogiraama meter per second square ta'a jechuudha. Kiloogiraama baay'isuu meter per second squarein Newtonii wajjin walqixa jechuudha. Kanaaf humni Newtonii 16 jechuudha. 1 Newton is equal with 1 kilogram times meter per second square. Newtoniin tokko kiloogiraama tokko baay'isuu meter per second square tokko wajjin walqixa. Question number 10. A trolley of mass 20 kg was originally at rest on a smooth horizontal surface. By how much it will accelerate if a pulling force of 22 Newton is applied on it horizontally? Konkolaataan xiqqoon yookiin gaariin hangisaa kiloogiraama 20 ta'e jalqaba dirra diriiraa ta'e irra boqonnaarra jira. Yoo humni Newtonii 22 dalga irratti dalagaa'e, konkolaataan kun hammam guula? Kanaaf konkolaataan hangisaa kiloogiraama 20 ta'e jalqaba dirra diriiraa ta'e irra boqonnaarra jira. Humni Newtonii 22 qaamicha kana irratti yookiin konkolaataa kana irratti yoo dalagaa'e hammam takka guula? Given kennamni mass of the trolley 20 kg, hangi gaarii kana kiloogiraama 20, force 22 Newton, applied force 22 Newton, humni irratti dalagaa'e Newtonii 22 jechuudha. Required barbaadaman acceleration guula barbaannaa jechuudha. Solution formata from force is equal to mass times acceleration. We have hima humni walqixa ta'a hanga baay'isu guulaa jedhurraa guula argachuu dandeenya jechuudha. Guulli walqixa ta'a humna irra hangaa ta'a jechuudha. Wanti nuti barbaannu accelerationidha waan ta'eef hima gamanaa maasiidhaaf irraa hima gamanaas maasiidhaaf irraa jechuudha. Maasiin maasiidhaan badaa. Kanaaf acceleration is equal to force over mass ta'a jechuudha. Guulli walqixa ta'a humna irra hangaa ta'a jechuudha. So acceleration is equal to
force 22 Newton divided by mass of the object 20 kilogram. Kanaaf guulli 22 irra 20 ta'a jechuudha. 22 20 fi si'arru tokko ta'a. Newton irra kilograama meter per second square wajjin wal qixa jechuudha. Newtonin kilograama baay'isu meter per second square wajjin wal qixa waan ta'eef Newtoni yookiin ammoo kilograama baay'isu meter per second square irra kilograama gaafa jennu kilograamni kilograamaan bada meter per second square ta'a jechuudha. Kanaaf accelerationin 1.1 meter per second square ta'a jechuudha.